Rabbi subhaanahu wa ta'ala namni kun ilmi namaa kun waan godhu keeysatti Rabbi sodaachuu gaarii. Waan nin godha jehu kana cufaa, waan nin dalaga jehu kana cufaa. Obboleeyyan kiyya, wanni cufti gartee karaa qabdi. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee: لتتبعن سنن من كان قبلكم، لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر، ذراعا بذراع، لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. لتتبعن سنن من كان قبلكم. Aboo, karaa warra isin duraa jala deemuu teeysan. Ummanni kiyya, karaa gartee Yahudaa fi Nasaaraa waan isaan dalagan gartee dalaguuf teeysan, jala deemuu teeysan. Ajaa'iba yaa jara keenya. لو دخلوا جحر ضب, osoo isaan goda wakkallee seenanii jala seentan, waan isaan godhan ni gootan, waan isaan dalagan ni daleeydan, gabbaatanii gootan. Maaltu dhufaa jee odoo waan takkan daleyne itti yaaduun gaarii. Safuu hawaasaa eeguu, diin kana eeguu yaa jara keenya. Diin Rabbii kana eeguu tokkoffaa. Namaa wajji wal dhabuu galtee hin laalin, Rabbii keetii wajji wal dhabuu laali, diin kana laali. Eegasi ummanni si laalu kun maal godha? Safuu hawaasni kun qabu laali, بالله عليك. أين الحياء؟ Qaanfiin eeysa jirti? Waan hin taphanneen hin taphatinaa yaa jara keenya. Gabbaaftee obboleeytii tee prankiidha jettee amartii qopheeysitee waan hin taane daleyda, waan hin taane godha namni kun. Jara keenya, obboleeyyan keenya, waan gootan itti yaada, itti wanni godha. Social media kana boru ganama namaa sin laallata, namaa isinin laallata. Obboleeyyan keenya, كيف يفعل شخص? Akkamin namni waan akkanaa godha? Maaliif miidiyaa irratti ol ba'uun ni maa barbaachise? Prank jaanii haya akkana dhiisanii akkanaa. Haalli gartee diin Rabbii akkana, haalli hawaasa gartee maaluma yaa jara keenya? Maaluma agarra? Maaluma agarra? Maal argina? Maali gudiin akkanaa tun tagartee namni kun gartee obboleeytiif waa cufa gartee veelootti kaayee waa cufa qopheessee waan kana godhu? Warri YouTubeii fi TikTokii fi balaaqalaa kun, هذا كله فتنة المال. Fitinaan maallaqaa tana qabdi, fitinaan duniyaa tana qabdi, tana fiddi. Lala, aboo, kijiba faranjii kana gartee prank jennee oofnu kana yoomuma dhiifna? Hafuura fudhannee bar duraan, amma lamada gartee ajandaa baasan, ajandaa prankii. Ummanni dagate, ummanni irraanfate, ummanni dhiise, dhiisan. Ummata adiidha fide, adiin kun fide nun naqee. Akkam taane yaa jara keenya? Maaluma gudiin akkanaa tun? Sigalee ta biraa yoon godhe ajinabii taati. Obboleetii tiyyaan godhaa, obboleetii tiyyarra gartee godhaa. Ta warra gartee jaarsaa jaartii Ameerikaa fi Kaanaadaa fi maaliin jaartii obboleettii isaanii dhufee gartee afaan keessa dhungachaa, karabaattaa gartee suufa fikkaayanii veelootti kaayanii gudii biraatuu dadhabne. Warra silaa gartee ni baafna je'ee Ameerikaa dhufe, kaysiinis nin baasa jettee dhuftu, obboleeytii jaarsaa, obboleeysa jaarsaa, obboleeysa jaarsa isii dhufanii chin nikaa godhatanii, nikaa wal godhanii, jaarsaa jaarti jaanii wal baasan. Kanaa'uu dadhabne, ta biraa gaffiddaniisin maa kijiba kanan dhiifne? Maa waan dalaynu kana keessatti itti yaanne Rabbiin sodaachuu? Aboo, Rabbi sodaadhaa waan dalaydan keessatti, waan gootan keessatti. Social mediaan kun nu macheesse. Yaa dhiiroo, yaa dhiiroo, yaa jara keenya, umrii teenya tan akkamuma? Yaa dhiiroo, yaa dhiiroo, gartee fitnatu duniyaan tun garam nuun deemti? Duniyaan tun garam nuun deemti? Jaalalti duniyaadhaa ka namni gartee kullu naas yaqdu, namayyuu gartee ni ganamfata. Kaan ganamni isaa subiidhaa odoon salaanne manaa bahee maallaqa barbaadu, kaan subii isaa salaatee bahu, kaan itti yaadee maaliin godhaa, kijibee arraan tan akkamittiin follower harkadhaa, share akkamittiin harkadhaa. Aboo, Rabbi sodaadhaa. Warri waan hin taane share gootan, itti yaadii share godhi, itti yaadii like godhi. Waan takka yaa kanama gartee odoo waan arkee like gootu, waan agartee share gootu. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jee beeytaati: فليبلغ الشاهد الغائب jee. Aboo, namni as jiru kun nama as hin jirre dhaqqabsiisa. Waanin ani mutana namni asin namni gartee as hin jirre dhaqqabsiisa, share godha. Shari'aa keessa jirti eeynaam. Wanni ati share gootu waan akkami? Wanni ati like gootu waan akkami? Waan keyrii ta'uu qabdi. Dhiisaa nurraa, Rabbi sodaadhaa.